Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawaii akkam jirtan nagaa fayyaa isin jecha nagaa kooti. Dhiifama naa godhaa isinirraa hin badee jira. Kanaafuu immoo wanti badeef illee yookaan dalaga maxxana beektanii gadi hin teennu. Inni kanumaaf inni isinirraa badee akkam jirtan fayyaa keessanii isinin jecha nagaa kooti. Baga jiraattan isinin jecha. Inni hundi keessan haaraa jechuudha. Waan ajaa'iba tokko hadiyaa yookiin immoo maal jedhama? Kennaa jedhama edaa afaan keenna. Kennaa takka hadiyaa jedha rabbifattuu tarii dhiiroo. Innaa kennaa ajaa'ibaa tokkotu naa dhufe beektanii har'a kaa kennaa kana maaluma kana kennaan gizee hunduu beektanii numa naa kennama. Kennaa kana maaliif isinitti hin agarsiisne jedheetiin bakka asaabee dhufe jechuudha. Kennaa kana kaa bakka isinis ka daawwachuu qabdanii ani maaliif ofii kiyya qofaa kennaa ajaa'ibaa kana waan naa dhufeef jecha. Kennaa kana odoo isinis naaf daawwattanii baay'ee bareeda jedheetiin ture beektanii har'a karaa yuutuubii kiyyaa irratti dhufe. Kennaa yoo naa dhufu gizee hundaanii garuu hordoftoota kiyya naa agarsiisu. Garuu maaliif kennaan numa naa dhufaanii gizee hundaa maalumaaf kennaa kana isinitti agarsiisuu didee kan jedhu har'a kennaa kiyya ajaa'ibatti qabadee isinii dhufe jechuudha. Kennaa bareeda tokko jechuun akkasuma immoo mee akkam jirtan isiniin jecha akkasuma immoo warri naaf haarawaa taatanii gannutuu Maatii naaf ta'a jecha subscribe godhaa like share waliif godhaa jecha asuma immoo nummaa wal jajjabeessuu qabnaa kan nuti waliin jajjabeessine eenyutu wal jajjabeessa isiniin jecha. Kennaa kiyya kana kan maarra isinittiin agarsiisaa kennaa kana kan inshaa Allah isinittiin agarsiisaa rakkoo hin qabu jecha kennaa kana eenyutu siif kenne yoo kan jettan ta'e tanii na dalaysiistu yookiin immoo maal jedhama madaamii. Akkas namoonni tokko tokko namitti jedhee waama. Hayi an namitti jedhee waamuun jaaladhu. Nin kabajasi nin jaaladhasi. Assarrii yookiin dalaysii na dalaysiifattisi hawaanis malee qaafini. Kanaafuu beektee namitti jechuun hin jaaladhu. Ara garuu isiin mataa isiitu kennaa naaf iddoo dhuftee kanaafuu kennaa kana mee odoo isinitti agarsiisee kennaan kun akkam jira niin bareedamoo niin bushaamoo odoo isinis bakka koomentii jalatti kennaa kanarratti akka yaada naa kennitan jechuudha. Garuu kennaa kiyya kana haga dhumaa akka laaltan abdiin isinirraa qaba isiniin jecha. Kennaan kan koo maalinni bakka waan ajaa'ibaa waan Madaami teessan dhugaa isinii kennisii kennaa akkanaa ni waan beeku. Kennaa jaalala tokko naaf fide. Kennaa kana isinitti hin agarsiisamee sagalee isin irratti hin baay'isu. Gabaabsee jechuun haga dhumaa hordofaa kennaa kiyya kanarratti jechuudha. Kennaan kiyya kanarraa kun maalinni ila kun waan kana jechuudha. Waan akkaan bareedu takka kennaa ajaa'ibaa kennaa bareedaa. Bakka kennaa namni namaa kenne tuffatu osoo hin taane qeebaluudha jechuudha. Garaa fayyaan qeebaluu jechuudha. Kennaan naaf kenname banee kana isinitti agarsiisa. Piraank isin irratti hojjedhaa nama. Naa dhugumatti immoo haarawaa na dhufe. Dhugumatti haarawaa naa bitte garuu namittiin nin qaba ka duraantis. Garuu kun kennaa jedhama garuu piraankii sana irratti hojjedha asumaan. Dhiifama garuu an namitiin tiyya YouTube kiyya ni hordofti. Ani kennaa namittiin tiyya naan kennitu jedheeti miti naa kenniti. Piraankii sana irratti hojjechuu araadeeti. Innaa kana isiniin jedha piraankiin asinirra jedhe kana fakkaata. Piraankii wajjin turtii gaarii. Turtii gaarii isiniin jedha hundi keessan isin jaalladha isiniin kabaja bakka jirtanitti daawwattoota fi hordoftoota kiyya subscribe like share naaf godhaa jechuudha akkasuma immoo warri warriin duraan na hordoftan share naaf godhaa jechuudha hundi keessan isiniin jaalladha isiniin kabajaa kennan naaf kenname kana fakkaata waanuu kennaa kiyya kanarratti akka gammaddan abdiin qabu jedhaan illeedha turtii gaariin isiniin jedha subscribe like share godhaa hin dageetina turtii gaarii.